Hordoftoonni wangeeltuu biyyi nageenya waaqayyo isin haa baay'atu jecha abbaa keenya yeroo qabdan irratti aarsa gootanii deebinaaf deebisuu keessaniif waaqayyo isin haa eebbisu. Qophii hafuuraa nuuf qopheessitanii waaqayyo sagalee jireenyaa kan bara baraa isin haa dhageessisu. Bara tajaajilummaa keessanii isiniif haa dheeressu. Hamma dhumaatti mana isaa keessatti isin haa qusatu. Dhufaatii isaa lammaffaatiif dhalachuu mootummaa isaaf isin haa qusatu. Amiin. Nutis nama dhaggeeffatnee firii 360 irraa buufatnee mootummaa waaqayyoo kan ittiin dhaallu nu haa taasisu. Amiin. Dhuguma dhugaatti waaqayyo gooftan sinaa eebbisu abbaa keenyaa. Waaqayyo sinaa kabaju. Ani sinan jaaladha abbaa kiyyaa na caala. Waaqayyo sinaa jaalaju. Baay'een itti gammade abbaa kiyyaa. Waaqayyo sinaa eebbisu. Dhuguma dhugaatti barumsa keetanirraan haala gaarii kan jijjiirame namasi. Wantumti numarraa hanqinni numarraa iyyuu malee kara keessa wanni tokko iyyuu hanqinni tokko hin qabdanii nutis jechuudha. Yeroo baay'ee ijoolleen hundinuu wal beekna warri wangeeltuufis kiristoofis warri hordofnu jechuudha. Yaa ta'u malee ani kakkarbootiti liivii yeroon na jala darbe jechuudha. Bariinan dhaggeeffadha. Barumsi na jala darbee hin beeku. Dhuguma dhugaatti waaqayyo sinaa eebbisu. Barumsa keenya dhugaanaan dhaggeeffadhe dhibbina irraa irreen gargaran ba'a. Nuun dhibbadhirree baqa barumsi goggee qawwanna dharraate tokko akkamitti dharraa argachuudhaaf dhugaan dabarreen ta'een kan dabre sanin irra deebi'ee dhaggeeffadha. Yookaan faaruu irra danda'a jedha. Dhugaatti baqa jaalala adda ta'e na qabsiisa. Kanaaf waaqayyo gooftan isin haa eebbisu. Obboleewwan kootis komentii keessanis jalatti dubbiseen jiraa. Obbolee dhiteenya bagasi gargaare kan jettanii akkuma na gargaare obboleewwan koo firii tawaayidoo isin gargaare abbaa keenyas waaqayyo isaan haa eebbisu. Sheerii goonee waliif daddabarsine abbaa keenya akka guddisnu waaqayyo nu haa gargaaru. Dhuguma dhugaatti abbaa keenya baay'een sin jaaladhaanis waaqayyo nu caala. Waaqayyo sinaa jaalachu, sinaa eebbisu. Kanaaf deebisinaaf deebistaniif guddaa galatoomaadha. Barumsa keenyas dhaggeeffadhe. Inni biraa immoo waa'ee abbaa gaabbii jedhes maqaa cuubbadhaa waldumaan walii moggaasne jechuudha. Waliif moggaasne yeroo sana ugaanaan abbaa cuubbatti himadhu anuma waldaa irratti moggaasa kaname himadhe. Kanaafi akka barumsa barannetti immoo akkuma abbaan keenya nu barsiisanitti maqaa cuubbaa namni hin qabne nama taargee hin qabne. Akka nu galutti haala nu galutti nu barsiisa waaqayyo sagalee jireenya isaa dhageessisa eebbifamaadha. Kanaaf iyyuu amma waa'ee kanarratti maqaa cuubbadha kadhannaan irratti ta'uu qabaa jettan miti. Kanaaf dhuguma akkas ta'us ni qabaa. Duraan hin beekne. Biyya kana dhufuun immoo na fayyade malee namiine barumsa kiyyas. Akkuma duraan jedhe sanirratti dabarse eeguwwan biyya kana dhufeen waa'ee hafuuraa baradhe. Kanaaf jijjiirama argatanii waaqayyo sinaa eebbisu. Kanarratti deebisa.
sinaaf deebistuu beekaniif yaa'ni guddaa galatoomaan masirra deebi'uudhaan waqaa gammachuu addan gammadee waaqayyo sinaa eebbisu abbaa keenya. Inni biraayi madaamtii jechuudha akka shiniis ilaaltu irra darbee kan akka duuqa tokko akka bishaan keessatti gisee laga jedhamaan akka maaliif makoodii jedhamaayyuu akka makoodii tokko jira jecha irratti sinitti gala jechuu fayyaa. Akkasiisaniin bittinnee jite gadda ammaa isaa duraan fidinaan hin jettu ijoollumatu kennaa kofee dhokan ofii fudhatte naa fidinaan jetteen jedheetaan irrumatti kadhannaa kadhadheetan itti kenne yoo kana isheen chaalaala. Namni sun dhufaa ilaalan waan laalan kaan hin beeku walitti galaniiti akka taphaati si fakkaatan bittinnee jiru isaan booda immoo walitti haasa'an kaasaa walitti nama waan inni jedhame kanaaf ani inni jedheeni tani bariisa maal naan jetti omaa ilmaan fide seexanni bakkee dhufeenyooti itti washaffata. Yetti soogiddaan dhiqxi maal jetti zabaazabdee bulchite yaa rabbiin jedhu bakka ajaa'iban jedhe dhugaa rabbi ammas irratti hin hojjetine jedhe kanaaf baay'een itti gammadee oduman jedhu immoo har'a hoggaanan timaatimii isheef muru timaatimii masqalii qabu fannoo jechuudha fannoo qabu. Kanaaf muri jennaan kan sadiin muree sadee sadaffaa sanarratti kan masqalii qaba. Dhugaa rabbi ragaadhaaf suura dhagaasee sanifan ergaa. Ragee masqalicha isa laafuun sassaabaa ajaa'ibaa jira. Waaqayyo ammas galanni sababa ta'u. Akkasiin jedha abbaa kiyya waaqayyo sinaa eebbisuu si wajjinaa ta'u eebbifamaadha. Kanatu jiruun biyya oolmaa waan baay'isni agarsiiste waan baay'isni nama barsiiste waaqayyo obboleewwan keenya kan haala mijannee keessa jiraatu haala mijeessuu fi hongeertuu fi ishee biroonni abbaa keenya guddisuu obboleewwan koo. Taayidoo naaf nagaa naaf taa'i naaf jiraadha abbaa keenya waaqayyo sinaa eebbisu halkan halkan.